Nama yeroo ati silkii bilbila irraa cufatte si irraanfatuuf cinqamuu dhiisiiti. Rabbii kee isa raffisee ganama hirriiba irraa si kaasuuf cinqami, rakkadhu. Gara isaatti deebi'i, du'aayii kadhadhu. Ilma namaa sa'aatii masi haasofsiise san haasofsiisi, sa'aatii si dhiise atis dhiisi. Ilmi namaa nagane jettee halkanii guyyaa hin boo'iniiti. Isa imimmaan kee ilma namaatiif kan boru si ganee deemuuf zalalaa takka buustu dhiisi. Daqiiqaa takka rabbii keetti garagarii, rabbii keetiif imimmaan buusi. Rabbiin kee siin dagatu sin irraanfatuuti, imimmaan kee sirraa haqaa. Ilma namaa dhiisi, qaamni keetuu ganaa si ganaati. Ati san hin yaadattu garuu isuma har'aa addunyaa irratti addunyaa sobduu kijibduu daqiiqaa takkaaf dabartu tanaaf jettee gammachuudhaaf jettee waan hin taane dalagdee waan hin taanetti sammuu kee hiraarsita. Qaamni keetuu kan ammaati babbareechitee qaama kiyya jettee ittiin boontee ittiin nama arrabsitee ittiin waa hunda waa meeqa dalagdee jiraattu kun boru si ganaa, kana beekiitii irraa deebi'i. Kan nama hin ganne rabbii tokkicha gara isaatti garagarii, halkanii guyyaa isa kadhadhu, hirriiba dhabii, isaaf booyii, isaaf cinqamii, isaaf hiraarii. Gatee sin gatu bakka hundatti inni si wajjin jira, sekondii takkaafillee sirraa addan bahu. Eeyyama isaatii sochoota, eeyyama isaatii raftee kaataa, eeyyama isaatii nyaattee dhugdee, eeyyama isaatiin hafuura baafattaa. Eeyyama isaatii yaadaaf muraadiin keessii guutama. Eeyyama isaatiin bakka feete dhaqxee deebita. Eeyyama isaatiin addunyaa tanarratti akka feetetti gabbaatee ol baatee dubbattee haasoftee nyaattee dhugdee deemtee jiraatta. Kana hoomaaf dagattaa?